Fataa godhi Ani bas. era warra mana daawwachaa jirtan waan tokko isinitti himachuu barbaada. Ijoolleen kun mana kanatti siqaa isaan na nyaachisaa jiran dhiira meeqa akka qallabu naa waraabee natti naa agarsiisa. Kunoo natti naa agarsiisa. Kunoo natti naa dhiira meeqa akka qallabaa jiru mana keessatti namni hin beeku faarfataa bichaa bakkeedha dhaggeeffachuu malee. Amma kana naa waraabaa. Eh? Ilaalaa. Kan kanan jedhu. Amma yoomitti akka kanatti isin qallaba mana kanatti. Kottu mee waan ta'e fuufuu asuma taa'ellee fuufuu dhigatti kenname dhugaa. Shukurtii masaallee. Dhugaa. Ayyaana kanaaf inni baay'ee dhiifama garuu bagan keessa leelitosiin hin jedhini. Baay'ee baay'ee baga geessan baga geessan. Baga geessan dhugaa. Baga geessan baga geessan. Baga geessan dhugaa. Baga waaqni isin hambise baga haftan intinaa jalaa. Waa baay'ee irraa Baga intinaa haftani. jalaa hafan. Oo dhoo sana. Si. Daddafaa malee maal? Daddafaa malee. Akkana jedhu dubartoonni tokko tokko lama morma ilaalaa jiran kun keessa namoonni tokko tokko Kan hin beekne hin jiru baay'ee. Shunkurtii qaxxafuu kan hin dandeenye jiru Baay'ee duuba kan odeessan. Baay'ee jiru. Baay'ee. Meeqa caallaa tokko nu caala tokko caallee ma jiraachaa jira. Biyyoo qote andi. Alaa maali bareedaadha kanatu. Maali shunkurtii kottaa kottaa kottu shunkurtii waraabi maali. Si. Kan kanan jedhu. Anaan harka koona waraabdaa. Si. Maal waraabaa jirtu? Maal maal akka isaan godhan Waaqayyo beeka. Maal gochuuf inni waraabaa jirtu garuu. Jirta. Fayyaa kee. Nagum. Indaanqoo koo meera indaanqootti fidaa fidaa indaanqoo keessa naa karaa. Indaanqoo fida. Ee fidaa indaanqoo fidaa. Garuu mee dhugaa si waa. Inni miidhamtaa. Inni miidhamtaa. Maamara hojjechaa jiru kana. Kan inni sana alaaf deemaa jiru. Sana laata wantichi waan laata godhee ammoo buufadhama intarneetara gadhiisee. Ammammaa deemaa jira kan yeroo buusuun kun. Maali amma immoo ani intanaan godhe baay'ee qoramaan ture. Dhugaa. Argachuu danda'u? Amma moo? Anoo waan argattu natti fakkaatu yoo intarneetarraa buusterraa kana. Dhugaa. Dhugaa Waaqayyo. Chaarjerii kun irra cufuuf beektaa? Tajaajilli kun irra cufuu siini. Maal godhaa ijoollee kana bannaati. Hoof. Ayyaana kana irratti dabarsitee Deemaa jira dhugaa. Waan Ilaa ijoollee kana kan takkan qallabaa yeroo argitamu. Dinqii. Dinqii. Ganaa qallabaa kana caala. Bakka inni Mee hojii tokko tokko qabadhaa. Deemee dhufa. Jedhu nama giddeetaa wayii narra kaa'ee akkas gadi anaan na hojjechiisaa jiru fakkaatu eessa dhaqxaa waa? Bakka nan deema. Dhugaa? Dhugaa saffisaan jira baay'ee. Bakka isa godhe. Bakka asiin dhufe. Baay'ee sakaya booddee. Ola. Ola. Ilaali. Boorsaa keessa boorsaa keessa. Sadarkaa. Qoy garuu an kanan jedhu maal ta'u hojii tokko waan tokko tokko gargaartan. Inni tokko yoo buna danfise inni tokko yoo hin Maaliif billaan fiddeen nan kukkutanii? Dhugaa. Hundinuu. Billaa jira billaa. Leelaa billaa kaalee hamtu. Kunuunsi keelle. Yeለም የለም billaa oduu bicha oduu. Haa Hin jiru ka? Barbaadi kaa. Maal isa barbaadan waan dur hin jirre. Waan jirre bite bite bite. Maala indaanqoo boqna deemsi bira taa'ee beela. Koomentii nuu kennaa deemaa ishee. Amma kana irratti maal goona beektaa? Shunkurtii kukkutu kana irratti istii daqiiqaa tokko keessatti namni amma kukkutu. Amma sirreessuu danda'u. Ilaa kun hojii taphni kottu kanatti qabi waraabi. Isin immoo faraddu amma firdii laattu isin immoo. Ijoollee kana duratti. Kun intala intala sana keessatti qabi. Saafiyaa keessatti qabi. Hin jedhu. Maal cabsitee ho'i? Anammaa kana hojjedhe miti. Isti isin immoo amma isin hojjetan ala. Ila ariitiidhaan ila daqiiqaa amma ni hojjechaa ture argitanii tuni. Ilaala ilaali. Anamma seera shunkurtii ittiin kukkutan namni itoo hin taane kanaan ilaalaa jiru. Dafee hojicha xumureetanii daqiiqaa koo xumuruu bichaadha. Namni qashtiidha mootii haala kukkutaa koo nan beekan. Maal ta'uu Wayyaa ishee gattisa. waan nyaasaa waan hojjette. Yeroo akkamii kukkutaa koo dhugaa? Mataa. Dhugaa? Baay'ee dhugaa. Mirtiidha garuu ganaa saba baaqsitutti si ilaalla. Isa babbaqaqsiisu maali sammuu akka isaan maal hojjetu asi? Hunda keessa nan beeksisan namatti kee garuu. Bishaan dhufeera bannaati. Bishaan dhufeera. Haa. Ishi. Maal kan ta'e waan gartu. Dhugaa. Bakka ariif nama ariif nama. Ariif. Itti naqa bishaan. Bishaan maal itti naqu? Itti naqi itti naqi. Eh? Itti naqi itti naqi. Dhala warri mana keessaa waan akka jaartii hin qabne immoo nurraa barattu ishii. Nurraa laalaa amma dhuma jaartiin jiraatii waan dubbachaa jiru laala. Shaalom. Waxii qopheessuun jaartii barbaadaare hin barbaadu. Barbaada. Dargaggoo barbaada. Bishaan kun rakkoo qaba ba'a. Maaltu Rakkoo qaba malee. Miti nama. Dhukkuba wayii. Erga kaleessaati akkas ta'ama? Maal? Kaleessas akkas ture? Kaleessuma hin gaddaa inni akkas ta'e. Inni iyyuu qulqulluudhaayi. Intin tsiraatiin qabu. Kana dhabu. Sidaatii qabu? Daalachaa fayyaanti. Kilooriinii dha kan. Darti. Qoricha. Darti. Mucaa kana daalaman. Dartiin. Bishaan hin dartee ta'a. No qualities dirt. Yaa. Hiikan qaxxamaa Ingiliffatu natti dubbatti. Hinkiin qaxxama. Eenyuun na wajjin dubbatee xumura? Fakkaata moo teeppiidha sitti fakkaata? Eenyuun na wajjin dubbatee xumura? Akkanan jedhu. Mucaan kun wallagga fakkaata hin danda'a. Isin garuu haa yeroo akkas gara dhaabbatan dhugaa dubbachuuf nama gidii nama waan ta'e balleessee qabamee ta'a kukkuta malee kukkuta ta'e kukkuti nama naannoo jedhaa yeroo fakkaata dhugaa. Maali ani baay'ee nan jedha fidi. Wanjala maaliin hojjeteera? Altaa. Wanjala maaliin hojjeteera? Wanjala maali? Maalan balleecheera? Xuruu hojjette rakkoon hin jiru. Xuruudha rakkoon hin jiru. Xuruudha. Mudhii qaqqabatee narra dhaabatee maal godha naan jedha inni kun. Gatii hojii kan argatu. Indaanqoo fiyyee toonni kan hojjete kan abbaa kana na qobisiisaa jira. Indaanqoo radeellaa waan kukkutu argitaniitu miti? Waan godhaa. Distii jaartiitti naqee kaa'e. Distii jaartiitti naqee kaa'e. Maaraan. Distii shirootti. Kunuun baay'atee jennee Garuu kan nagaddiisu waan indaanqoo naati. Dhugaarratti kunuun baay'atee naan jedhee. Indaanqoon kun amma qalamuu fi gaa dhugaa. Baay'ee nagaddiisaa dhugaa. Firii tokko buusan kutan. Dhugaa. Ee ati Ani? dhugaa. Kana iyyuu boo'een du'ee oole kana. Eenyu? Ani. Maal goota beektaa? Isaanii tonkolii takka godha malee bu'uu miti. Ati maal goota beektaa? Maal kunoo? Kana fuutee asuma kee kaawwatta geeffadhu. Kanaan booda Kana fuutanii akkas goote. asuma irra kaawwatta. Sin kufu kanaa booda. Dhugaa. Dhugaa. Isaan booda takki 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 goota. Sin kufu. Zorba. Bakka takka. Baay'ee baay'ee. Akkamidha? Haalli hojii koo jekkam. Bataam kwaalis. Dhugaa. Baay'ee nama hawwata garuu. Dhugaa. Nama hawwataa miti. Isinuu maaf hojjetan akka kanatti? Hin danda'an ka chilootaa የለም። ችሎታ ሳይሆን ተንኮሊidha malee. Tonkolee yoo ደግሞ tonkoleen maal godha? ምን ያደርጋል Hin tonkolee? gamnoomu. Hadheessitu koo. Si. Amma mee. Namni gaafa bakkeetti nu ilaalu waama salphaa wayiitti Dhiisuu ነው mucaan nama faarfannaa duratti baasaa jira. Eewutu. Mucaa kana kaaddeessituu gochuu argata. Tuma mirgunnee. Namni Anoo marraatti biilla du'aan arge. ilaalu waan arge. Hojii tokko tokko iyyuu hin qabanne. Hojii. Maal qo'eeski? Maal taatu hojii mataa mataa keessatti qabatan. Maali garuu ani kanan jedhu isaa. Isa mana keessatti diikoorii godhan sana utuu bakkee kan mana kana keessatti seemee miidhagaan kun ayyaana fakkaata bula. Baay'ee. Dhugaa. Ayyaana baakiraawundii Ati koo baala ishee godhatte sii galee baala ishee immoo ija kee guguu. Kam? Baala godhatte foon isaan godhatte. Waan jiru. Dhugaa. Yaa. Hin kufuyi? Amma tokko kuttee garuu jechuudha. Musi bu'a. Kan jedhaa waan ta'eef. Dhugaa gooftaan hin gubanan. Maal hafe shiroo hojjechaa guddanne miti. Ofuma qallabaa guddanne maafee. Qallaabessi kufu. Dhugaa waan qaban hin gubanan. Esh. Amma mee isti yoo isin danda'ame mana kana keessattuu intalaa gootan mana kana keessa waan ta'e bakkee kana keessa jalsiisuu ta'e bunni faana ta'e bareedaa miti. Baay'ee bareedaa. Hordoftoota keenyas hin affeerra asitti. Dhugaa dhuganii nyaatanii. Dhugaa. Beekumsa walitti baay'iseetu du'aa irra. Si. Murtii taraa. Ooy kamaale mana. Hojii baay'ee jira. Hojii baay'ee. Hojii baay'ee isin koo hojii tuffattu kana godhanii. Ilaali. Maaliin adeessa tamaartee. Isa kana mooraa Ee tamaartee. Ay, maas nuti tuffatu kana rakkoon keessa Yeroon jira. shunkurtii kutuuf yeroon kosii yeroo galfaana. Maasini koo. Eessatti barate? Maasini koo. Maal bara daate? Maal bara lafa duwwaa xaragaa mana waliin ise. Dhugaan isinii jedha. Maal godha kun? Amma mee? Anaan hojii malee dhaaban malee. Billaa ta'uuf. Waan baay'ee waliin sirreessu amma. Kattafaa ta'uuf ni maal ta'a? Bakka ilaa. Maal jedha beektaa macaafni ilaa waan darbetti yaada keessa ni waan ta'eef gara isa gara fuulduraa. Waan darbetti. Lallabatti ga'e. Waan darbetti isa ganama xaraguun isatti yaada kennu. Bishaan kun faarfannaan isan baasne gara lallabaatti as deebi'e. Lallabatti. Lallabatti deebi'e. Waan warra hordofaa. Isarraa gara duubatti hin deebiin. Isarraa Ameen. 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 mataa kee mootiin dhuga gabaasuuf lallaba wajjin deemu. Gaggabaafattee. Wayyuure. Okay. Kana wayya. Si. Haala kun haala. Nama kana mee? Susaan ta'e lafa boqolaa tirii buutee madabbataa kana maal jedhani? Maaliif ogummaa walitti wal waaqqannaa jiru yoo jennu maqaa. Shalom shalom jette gaa. Bannaati. Obboleessa keenya hin beeksisa sababii kanaati. Obboleessa keenya hin beeksisa. Hordoftoota keenya, nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u, baga geessan, shaaloom shaaloom isiniin jecha. Akkuma argaa jirtan obboleessi keenyi Saamii yookaan hojjetaan mana Waaqayyoo yookaan singer Saamii akkuma argitan ogummaa kanas qaba. Ogummaa viidiyoo waraabuu duwwaa, ogummaa faarfachuu duwwaa, ogummaa lallabuu duwwaa, ogummaa raajuu duwwaa, ogummaa deemuu duwwaa otoo hin taane ogummaa kanas qaba. Baay'ee itti gammannaa. Ogummaan kun ogummaa ogummoota caaludha. Akkuma argitanii obboleessa isaas bukkee kaawwateera. Kanas egaa lubbuutti hin faradiin jedhamee hin caafameera, yeroo hundaan dubbatama. Inni egaa baarrakuuf jedha. Haa ta'uyyuu malee baay'ee hojiinsaa baay'ee waan nama ajaa'ibsiisudha. Gar tokko kukkutee lafa kaa'e, gar tokko quncisee lafa kaa'e. Akkuma argaa jirtanii hordoftoonni keenyi, akkuma ilaalaa jirtan baay'ee akkasa dorgommiidhaaf yookaan akkasa sa'aatiin qabamee hojjechaa jira. Baay'ee qophii ta'uu isaati. Baay'ee dubartoonni illee mana keessa teessanii obboleessa keenya kan ilaalaa jirtan fakkeenyaa fi barumsa guddaa akka irraa fudhattan isiniin jenna. Haa ta'uyyuu malee eessatti barte inni gaafa gaafadhuuti jalqabumaa kaasee shiroo hojjechaa tan guddadhe obboleessi keenyi. Mee akkamitti akka bartee fi eenyu akkas barsiise ifanuu godhe. Raaju. Irraa deemta moo deemta? Baay'ee gaarii ture, ndaaqoon kun bitamuu isaa turuudha garuu. Bitamuu ture, gaarii ture. Gaarii udaan manatti akka balleesse isa kanaaf isa kanaa gaafatama tokko. Lammanni ndaaqoon kun haruma kutama. Haruma kutama mormisa. Hin jedhu. Ndaaqoo kan Qalbii malee dhugaa waaqa ndaaqoo. Otoo laaluun kuttani. Si dhugaa baay'ee waan inni nagadii keessa amma ndaaqoon kana booda bakka jireenya biyya lafaa irra carraa qabu jechuudha. Bakka Dhumee fi kanuma. Dhugaa waaqa. Inni nuti waan du'a isaa waa yaada yeroo natti fakkaata. Kanaan Si garagalee. Kottu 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 maal asirratti kottu. Obboleessa kee si waamaa jira maalo. Ei dhugaa waaqa gamma ndaaqoon buusaa jira. Hin qalama. Qaxi. Yoona beekaa inni koo akka qatamu beekaa. Maaloo kana maaloo maranii itti fuudhan. An hin sodaatte nan kutaan irraan buusatti. Dhugaa. Gajaraan Eessa Gajamoo inni? wayyuu. Naqnaan. Wayyoo ndaaqoon koo badde qabi. Mana xireessi aanti waaqa isaa faayyi. Tokkotu dhugaa waaqa maal godhe beektaa? Jaaduu. Tokkotu. Maal godhe beektaa? Dhaqeeti dhukkubsatee ciisa beektaa? Achi booda saaxinii reeffaa fidaniitu bukkee kaan bakka aduu fidaniitu innoo saaxiniitti ilaalee wayyoo haadha qoradhuu fi moo amma onaa jira namicha asii. Dhugaa waaqayyo. Maal godhaa fi ilaali maaf bukkee kaan isaa ta'e. Saaxinii maaf bukkee kaan. Kan sodaa baqatee Du'an sodaadhu. duudhaaf laafeera beektaa saaxinii fidanii. Du'an sodaadhu ani. Achi booda ka'ee baqatee bade. Yoon du'es. Kabbee kabbee argiteetta? Anoo manan qabu ol galee. Anoo manan qabu. Gaara beektaa ጓደኛ isaa makiinaa rukute beektaa? Achi ጓደኛ isaa makiinaa rukute kabbee. Achi gaafa gaafachuu akka dooktarii mukkee amata beektaa? Inni immoo ciisa siree. Du'eera inni argeera. Argiteetta? Hin miti bannaa. Ano dooktarri Doktor mana qalli እንዴ? Doktorri caalaatti beektaa callisi. Duuteetta. Duuteetta keessa. Daaraan. Si akkam dhugaa qilxifinnaan akkuma hin jiru. Maanni hin jiru. Dhugaan. በጣም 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 Amma isa kaan isa kukkutaa isa kaan immoo da'anii fi intinaa laman dhiise. Akkasaa. Nan ishee gashallataan. Kanaan miti ani gajaraan nan kukuta. Eh? Lukti dheeraan isaa jiraate nan kukuta. Amma mee Godheera aariin kukkutaa. Iski. intinaan dhiira ta'eef intinaan dhungatu. Ilaa naannoo gubaa jira amma. Na gubu na boossuuf mana. Baay'ee nama guba. Kam? Shunkurtichi. Isaan akkas gochaa jirtu. Dhugaa. Dhugaa waaqa. Maal ati garraamii wayiidha iyyaallee deema kan lafaa keessa gubu. Eeka. Dhugaa. Sin gubuu isiini. Maaltu na gubu? Dhugaa. Dhugaa isa muudii qabattanii. Mi'aati gaa gooftaa elaa maqaa mana ragan ba'e. Shunkurtiin nama gubaa jiru dhuguma gubaa. Dhugaa. Dhuguma gubaa. Ate adumti inni laalaatu kun. Dhuguma gubaa jira. Dhugaa. Walii gallee irraa bakka adii isaa Si. Hamma yoomiitti yoomi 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 isa kan isin hojii hojjettan. Si. Wayyo wayyo. Mee kana akkasa taa'ee kana natti kennu. Meeta bubbuti mee. For example, it is shunkurtii. Example naan magaalaa. This shunkurtii. Shunkurtii. This is shunkurtii no. Gurbaa miskoolee kan goone. Ishee isiif aareedhaan kana wal bira dabarsitee. Bartan dawwal. Kamalee taa'aa jira mucaan. Intinaa yoo ta'eef intinaa hin ta'u. Akka malee yoo ta'e akka malee. Duutu hin jiraattu waa'ee keetiif. Waaraa jira. Waaraa jira. Sheefii ilaalu. Ha? Sheefii ilaalu. Duutu hin jiraattu waa'ee keetiif. Kakuu waaraa jira. Duutu hin jiraattu. Shunkurtiin siin gubu. Duutu hin jiraattu. Ilaalu. Kanarraa waan bartan taanaan. Dhuguma siin jira. Kanarraa waan bartan sana hojjechaa jiru kanarraa waan bartan taanaan. Tun dhufee mana barumsaa shunkurtii kukkutuu siin irratti balee isin hin jira. Ilaa akkasitti kukkutamu. Okay. Okay. Bookee jira. What do you do? Anaaf hin ta'u. What are you doing? Anaaf hin ta'u. Please. Sana siin jedhu. Ani kan hin jedhu. Sana siin jedhu. Gatii shunkurtii kan naseeta. Wee! Ma shunkurtii maal mi'aayi? Shunkurtii maal mi'aayi? Yoo mi'aayi. Shunkurtii isaa mi'aayi moo gatii isaa? Gatii isaa. Akka sirri kan. Baay'ee rakkisa. Kuma በስመ አብ Si. በጣም ውድ ነው። Daanish. Hoo bilbiliifammaa nama intanaadhaa bilbiltaa qoy. Nama dhufee buna nu danfisu barbaanna. Hordoftootuma keessaa illee namni tokko dhufee nu danfise. Tokko dhufee Dhaqeetanii garas deemee dhufame. Ergaa namni namaa naqee tokko dhaqee nuuf. Rabbi na gargaara. Kuma kun akka. Keessaa filtee baattee dhaabatte abbe. Maaliif hojjette? Mucaan kun tokko kutee. Jibii meeqaa wantichi? Ani Hin dallatamaa. Ani kana hin jiru. Garuu maqaan kee akkasaa dhamini iddoo tokko tokkotti maaltu mul'ata beektaa? Akkasaa maaliif hin taatu ati namaan jedhe. Akka isaan miti እንደሱ ነው እንደሱ ነው እንደሱ ለምን አትሆንም? እንደሱ እንደሱ maqaan isaa. አዎ Warra dudubbee. እንደሱ እንደሱ እኔ እንደሱ ነው ስሜን እንደሱ ነው ታውቃለህ። Maal maal na gochuuf akkasii gochaa jirtan garuu waan tokko hin galle. Maaliif gajjettaa kunoo si baay'een ta'a? Nyaata baattee deemte. Kottee Maal ta'a shunkurtiin kun yoo irraa jiru? Mataa kee irratti kukkutaa kottas jira. Kana jala kaa'atte. Mataan koo immoo xiqqoo lafa. Xiqqoo Ati kana keessa shunkurtiin haa baduuf moo kanarra eessa eessa teessa eessa eessa maal Baran sooromu itti tokkotu. Baran sooromu galli malee maal godha beektaa akkasa lafa kana kaa'etanii baasee ittaan arraba. Gootee ittiin birrii lakkoofte. Arraba? Arraba baastaati. Ani immoo birrii siin lakkaa. Keessatti deebistu. Annan saareen marraba baasuu yoo jawwee deeman. Otoo nu kaasee bannaati. Ani immoo yeroo sooromu.